yaada nama ammaati fi nyaanni nama ammaa nama singiggeessa. Ol nama dachaa uftaa yeroo tokko tokko faasa jibbisiisee jiru kana si jalaa tabalaashisa. Dhageettee gurra keetiin. Maal na laal? Yaada keessantu mataa na baqqasa. Aha. Koomantiin taane na jalatti barreessitan. Yaada namaan hubattu. Maaluma si godha? Maaliitti baqqasamtu intala akkana? Ani amma si jedhee yaada kiyya dhiisuun qaba. Dubbachuun qabu waan afaan kiyya afaan hin qabu. Iddoo hunda keessa dubbatuu keessatti dhuftee koomantii yaada sarraqe. Ilaa dhaga'i si gorsa hubadhu dubbadhu yaada kee ibsadhu. Yoo yaadni kiyya si hin taane callistee na gaafadhu. Yoo yaadni kiyya si ta'e si abala. Burtukaana kullee tapha koonti biraa ergasi jaaladhee fedhata biraa gammachiistu talaa lokoon tala baalee ergasi jaaladhee yoomta bira halaalee. Akkas kaatti baddi. Tabba yoo jabaate suuta jettee baata waadaan jaalala hamaadha booda nama nyaate. Ani si fakkaattuuf uffata addeessee maana gattee deemte maal sitti balleessu. Jaalala fakkeessitee jibba bukeessitee onnee koo cabsitee jiruu koo golgoleessite. Osoon si kunuunsuu akka ilmoo dhabaa osoon siif dhiphadhu natti taatee dhaba. Booda kee bareechi eeggadhu waan hamaa jabeessii qabi waadaa seente. Sibiilan qaru akka muruuf bareechee natu si balleesse natu si bareechee. Qorri jedhanii jiidhaan uffatanii jaalala jedhu osoo keessaa gubatanii. Osoo tiyya jedhee sitti baasuu maqaa mucucaattee kuftee bakka ajaaf raqaa. Jaalala keefseeni waadaa kee ganamaa sirraa natti hin dhifne ansin seenes hamaa. Amma nagaheera hin boohu tanarraa anis jabaa tahin jaaladha biraa. Jaalalli naaf kennaadha kennaa caalu bareecha jaalachuu beeka cubbuu walitti hin faalu. Fideessu buleeyyan kiyyaa yeroo jaallatan jaalala keessatti nama jaallatan eeggadha. Nama jaallatan ibsate yeroo waadaa galtan waadaa hin cinne galaafiyyoo jaalatin hangana uumanitti dhiisaa siniin jedha. Thank you.